نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، عباد الله، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذنا الله وإياكم من النار. أحبتي بالله، أوصيكم ونفسي الخاطئة بتقوى الله عز وجل، وأحذركم وأحذر نفسي عن عصيان الله سبحانه وتعالى. معاشر الإخوة، في صحيح مسلم عن عبد الله بن عمرو بن عاص عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنه لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم شر ما يعلمه لهم، وإن أمتكم هذه جعل عافيتها في أولها، وسيصيب آخرها بلاء وأمور تنكرونها، وتجيء فتنة فيرقق بعضها بعضا، وتجيء الفتنة فيقول المؤمن: هذه مهلكتي، ثم تنكشف، وتجيء الفتنة فيقول المؤمن: هذه هذه. فمن أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأت منيته وهو يؤمن بالله عز وجل واليوم الآخر، وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه. Akkana jedha Nabi keenya عليه الصلاة والسلام. Hadiisni hadiisa ajaa'ibaati. Mata dureen duba gartee عامل الناس, ilma namaa kana hojjedhutti hojjedhu jedha. بما تحب أن يعاملوك به, waan isaan sitti hojjechuu fedhan ati ummata kanatti hojjedhu jedha. Ummata wajjin haala gaarii qabaadhu. Kabajaa feetaa kabaji, jaalala feetaa nama jaaladhu, waan ifiin jaalattu obboleessa keetiin jaaladhu. Akkuma gartee ifiin keeyni feetu obboleessa keetiin keeyni fedhu. Waan gartee ati sit dalagamu feetu obboleessa keetitti akka dalagamu fedhii jechuudha. Qaayidaan tun qaayidaa jabduu islaamni lafa keessa. Akkuma Nabii keenya عليه الصلاة والسلام jedhu: الدين هو الخلق. Diini jechuun amala gaarii qabaachuu, amala bareedaa qabaachuu, maqaa qofa osoo hin taane dhaloonni gartee dhufu kun akka namarraadhaa haala gaarii qabaatanii namaaf yaaduu danda'u ati. Namaaf hogguu ati yaaddu Rabbiin tee yaada. Hogguu ati tola namarratti oolu Rabbiin tola sirratti oola. Yoonii fi ilma namaa kanaaf khayrii hawwite Rabbii سبحانه وتعالى khayrii tana si badhaasa. Yoo ilma namaatti irra dabarte Rabbii سبحانه وتعالى irra sii dabu. Hadiisa amma dubbanne kana keessatti ergamaa Rabbi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi nabiyyiin tokkolleen hin taane je warra dabre keessatti ummata isaatiif diiniinu malee maal diininaaf duba gartee waan hamtuu isaan dura jiru hamtuu akkanaa isinin dhufu balaa akkanaa isinin dhufuu ta'a balaa tanaaf hin qopheessa eeggadha keessan bu'inaa jee dubbataan jee ammoo yoo khayriin jiraattees khayriillee himuuf mala hin taane khayrii akkanaatis qunnamuuf jiraattan ammoo khayrii tana saammadha itti dhiyaadhaadha akkana jeetii himaa fi jee nabiin keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi sahaabaa isaati ammoo nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam maal jee duba gartee caafiyaan ummata kanaa dura siin irra godhamte akkuma irra caalaan ummataa qarniitii jechee nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam dubbate eegasii warra itti aanu eegasii warra itti aanu akkasuma deemtii jedhe caafiyaan ummata kanaa nageenyi ummata kanaa gaama duraa kana godhamtee jedhe ammoo gama boodaatti fitinaa hedduutu jira jedhe fitinaa balaa hedduutu mul'achuuf ta'a jedhe nabiin keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi waan gargarii ta shari'aa keessatti isin agartan ta shari'aa faalleetu ta isin jibbitanii jira hadda gartee fitinaan tun dhuftee islaamummaan fi wal lolee namnummaan midhaantee amantii takka himatu wal lolee garii isaa garii laaffisu takkatti amma maqaa islaamaa hudiis dhiiga tokko gosuma takka afaan wal lolu mootummaa tokko afaan wal lolu warra hundinuu islaamaa kana wal lola jechuudha haga garii isaanii garii wal laaffise dhukkee wal irraa kaasan fitinaa akkanaa kanaatu as deemuu ta'a jedhe haa ta'u jee namni nagaa namni muumina yaa boo balaan nu dhuftee tanaan guutuu ta'a dhiiroo gaafa balaan ganda seentu qajeelaa fi hamaan laallattu hunda waliin qabdee hojjiifti ammoo tanaanin kutuu ta'a jedhe mallee fitinaan tun numa haati bakka takkan teessu warri waa qabsiisuus hin taa'u fitinaa rabbiin isuma hojjiisa akkanuma deemtii jedhu oduma akkana qabatu oduma akkana qabsiisan oduma rabbiin isuma hojjiisu fitinaanis kan dhuftu akkanuma deemtii akkanumatti akhiraa galtan jedhu san nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam dubbii jabduu takka nu barsiise hadiisa kana keessatti waan qalbifachuu qabnu nu barsiise zamana fitinaan akkana cimte balaan akkana cimte diliin akkanatti jabaatte baaxin dhara fakkaate dhugaan kijiba fakkaate haqaa fi baaxin walin laaqame kamtuu sirrii fi kamtuu qajeelaa addaa wallaalle zamana kana keessatti ergamaan rabbii salawaatu rabbihi wa salaamu alayhi waan nu barsiisan duba waan jaba nu barsiisan waan jedhaniin alayhi salaatu wassalaam zamana akkasii wayta qunnamtan waanni akkasii wayta isinin dhufte فمن أحب أن يزحزح عن النار وأدخل الجنة نمني جالتيا ibiddarraa fagaatee jannata seenuu namni jaalatu faltaati maniyyatuhu jedhu duuti isaa itti haa dhuftu jedhu hoyooyin namaa naman baaftu hoyooyin namaa naman baaftu gosa kiyyaa fira kiyyaa maanne kiyyaa maanne kiyyaa gurupii kiyyaa naman baaftu ammoo haalli nama nama baasu maali nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam asitti hime duba haa duuti isaa itti dhuftu وهو يؤمن بالله عز وجل haala rabbii isaa dhugoomsaa ta'e sii fi rabbiin kee hariiroon kee jabduu haala taateen haa duuti sin dhuftu hariiroo keetiif ta rabbii jabeessi dubbii sagalee tabar dubbii jabduudha qulfiidhaa beektu sii rabbii keetiin wajjin wal tahina qab haa sin dhuftu hin sodaatin maal naan jaanii fi maal naa godhani akkam namni naan jaa hin sodaatin laa yakaafuuna lawmata laa'imin sigaa kaana sodaan Allah isaa qabatee malee rabbi isaa sodaata malee qabadhaadhaa jee rabbi keessa sodaadhaadhaa jee warra kanarraa rabbi haa godhatu sii rabbi dhugoomsa sii guyyaa akhiraa dhugoomsa waa akkanatti naa haftu kutu namni na jala kutu hin jiru. Gaafaan goda kiyya san seene namni na wajji ciisu hin jiru. Ka'eetiin gaafatamuuf ta'a. Kan of dura qabi jeen. Daawwitii si haa ta'u. Fitinaa tana jalaa baate. Balaa tana jalaa baate. Kana jee Nabiin salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Duba tan lammaffaa waanni gartee naga nama baasa wal yaati ila nnaasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Ilma namaatti haa dhufu, haa dalagu. Waan namni gartee silaa akka namni isaan isatti dalagan fa'a. Akka namni si kabaju fedhe. Akka namni si jaalatu fedhe. Ifii nama jaalatu. Kabaja barbaada. Nama kabaja. Namni gaarii akka waan gaarii takka argachuu barbaada. Namni akka gaarii argatu ta'e. Namni akka dalagee namni faayidaa akka ifii faayidaa utuu bakka barbaada. Nama kana akkamittiin dalagatee faayidaawaa kanarra fa'i. Gaafa akkas taate nagaya baatee jedhu. Ilma namaa jibbaa jaalala namarra barbaadu yakkaa beeku sun. Yakkaa beeku sun zulmiidhaa beeku. Tilka idan qismatun diinaa qooda zulmiiti. Nama jaalatu si jaalatu. Akkana jedhu. Hadiisa biraatti hadiisa kana yabbeessu Nabii Rabbi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi riwaa Nasaa'itti hadiisa Abdullah bin Amrii من أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة namni gartee jaalatu ibiddarraa fageeffamuu jannata seenuu faltudrikuhu maniyyatuhu wahuwa yu'minu billahi wal yawmil aakhir haa duuti isaa itti dhuftu haala rabbii fi gartee guyyaa akhiraa dhugoomsaa ta'een wal yaati ila nnaasi maa yuhibbu an yu'ta ilayhi waan gartee silaa isaa godhamuu jaalatu namaaf akka godhamu jaalachuudhaan jeeti. Kun amala gartee mu'minaati. Amala muslimaati. Yoo hojiidhaan hin argamsiifne hasaaraa hamtuudha duba. Duba obboleeyyan keenya kun maali jechuudha? Namaaf nasihaa dhaamuudhaan, niyyaa gaarii namaa dhaamuudhaan, gartee nama yaaduudhaan, waan gartee jecha gartee akka namni si namanne feetu nama hamachuu dhiisuudhaan akkasii beera. Akkasii haala saniin deemuudha. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam wayita jedhu riwaa Bukhaarii keessatti laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li akhiihi maa yuhibbu li nafsihi. Hin amanne je tokkoon keessan. Tokkoon keessan imaanni keessan hin jiru. Hanga obboleessa keessaniif jaalattanitti waan ofii jaalattan. Ifii faayidaa feeta obboleessi kee akka faayidaa wayyaa. Ifii milkaa'u feeta obboleessi kee akka milkaa'u godhu. Ifii gartee gammadu feeta obboleessi kee akka gammadu godhu. Akkanatti yoo kana qabaan hin jiru jedhu. Ifii gartee ibaada godhuu jaalatu. Salaattee rabbii keetii wajjin nagaya argattee milkaa'uu barbaada. Obboleeyyan kee akkamitti milkaa'anii irratti kana tiyyaan naa baastu odoo hin taane yoo kana goone hasaaraadha jedhe imaanni keessan hin jiru jedhe nabiin salawaatu rabbi wasalaamu alaihi riwaa bukaariitti duba kanaa jedhe duba duba saniif عامل الناس بمثل ما تحب أن يعاملوك به ilma namaa kanatti hojjedhu akka gartee silaa ilmi namaa sitti hojjechuu godhu ati itti hojjedhu akkana jedhe. Du'a hadiisa kana keessatti waanni nagee nama baasaa ibiddarraa waanni jannata nama naqaa duba gartee ilma namaa kanatti toltuu dalaguudhaa jedhama. Al-ihsaanu fi tacaamuli ma'a al-khaaliqi subhaanahu wa ta'aala Rabbii wajjin Rabbiin akkasitti tola oolu yoo barbaade Rabbii keetii wajjinis haala gaarii dalage. وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان akkana jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warra gaarii dalage isa gaarii malee ni jiraatu. Yoo gabrichi kiyya taa'uu nan dhiyaatu. Dhundhuma godheetiin itti dhiyaatu. Yoo dhundhuma tokko godhe harka lama godheetiin itti dhiyaatu. Yoo deemaa nan dhufe fiigaatiin itti dhufe. Anaatu isa dura dhufaa jira. Rahmata Rabbiin barbaaddaa. Rahmata namaa godhu. Akkana jedhu. Saniif duba gartee toltuu dalaguun hedduu akka malee guddaadha jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala toloolina isaatirra qananii isaatirra si badhaasuu barbaadda. Duba gartee waan Rabbiin sii kanne kannee jedhe. Nabiin keenya alayhi salaatu wa salaam wayita jedhu qaala Allahu tabaaraka wa ta'ala yaa ibnu Aadam yaa ilma namaa. Anfiq unfaq aleyk. Yaa ilma namaa kannadhu, waa si bira jiru baasi, Rabbiin gartee ifiif si kannataa jedhe. Tunis qulfiidha beek. Yoo qabdee teetan hiiteen taa'inii jeen asmaadha Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Rabbiin sirratti hidhataa jedhe. Rizquma tanaa ufatti argatan baasaniiti argatan duba. Teessee seeviingitti hin argatanii beek. Sadaqatanii karaa Rabbiin fagurratti yoo sadaqatan rizqummaa kanuu namaa dhufti duba. Kunis qabadhu dubbiidha. Yoomi fi kan hin baafne hin argatu. Akkuma Rabbii subhaanahu wa ta'ala waadaa nu gale, وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. Waan kannattan wahirraa, qabeenya irraa waa sadaqattan, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bakka isinii buusa, bakka isinii buusani wa'adaa Rabbiin firra fuudha, wa'ada isaati. Ammoo irra caalaa nama nama razaquuti quba qabaadhaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Harki Rabbii bal'aadha. Yoo rizqii barbaaddes kanni xiqquma qabdu niyyadhu, kan yaa Rabbi kiyya guddoo sirraa barbaade jiin, dhukkuba gartee si dhukkubu kannan fayyaa sirraa barbaade jiin, hiraarsi jiraatu kannan hiraar kana kanarraa deemuu sirraa barbaade jiin, haajaa takkaa si jabaataa kannan haajaa tana gartee akka Rabbi naa furtuun si gartee barbaade jiin, Rabbi subhaanahu wa ta'ala si furatu kana duba. Rabbi subhaanahu wa ta'ala tola sitti oole, rahmata sii godhuudhaaf barbaadaa ije kanaas. Ulfi kunis akka Rabbiin tola si oolu, akka Rabbiin garaa si hiraa yoo barbaadde ilma namaa irra garaan jabaatiyya. Hadiisa sahiha keessatti, riwaa Tirmizii, ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi waan jiru, arraahimuuna yarhamuhum arrahmaan. Duba gartee warra garaa walii laaf, warra garaa ilma namaatii laaf, Allahatu garaa isaa laafa jedhu. Khaaliqaa garaa isaa laafaa jedhu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Walii garaa laafa, warra dachii jiru kanaaf garaa laafa. Garaa laafiif, warra samiitu garaa isinii laafaa jedhu. Du'a saniifuu obboleessa keetii irratti dararaa naquu, rakkoo odoo hin fin du'a karaa ittiin gammadu, akka gartee itti garaa jabaan, akka garaa laaftuuf kanuma jechuun Rabbii subhaanahu wa ta'ala garaa sittiin jabaatu, duba gartee Rabbii subhaanahu wa ta'ala si gammachiisaa jechuudha. Ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi, namni rakkoo nama Islaamaa irraa argite isa yaaddeessuun haa taatu, yaada isa naquun haa taatu, takkaa'uu gartee waan hin taane itti banuudhaan haa taatu, namni zamana kana wayii nama banaa bira itti banuun haa taatu, duba kun ifiif fitinaaf hin banee jedhe. Ifiif fitinaaf hin bane. Waan jedhe Nabiin salawaatu Rabbi wa salaamu alayhi, man daarra adarra Allahu bihi. Namni rakkoo namarra fide, namni cinqii namarra fide, namni yaaddoo namarra fide, Rabbitu cinqii fi rakkoo sana irra fida jedhe. Waman shaqqa shaqqa Allahu alayhi. Namni namarra waa jabeesse, namni namarra waa jajjabeesse, fitinaa nama godhe, Rabbitu isa jajjabeesse. Hidhaa gartee hidhaa teetirra tana Rabbiitu irra caala. Rakkoo teetirra ta Rabbiitu irra caala. Saniifuu irraa fagaadhaadhaa jechuun jira duba. Yoo nifi mushkilaa rakkoo wahii si jabaate, kun talaalli Nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam nu himu. Hadiisa keessatti nutuun dhiise malee talaalli nuuf hin. Namni gartee cinqiin itti jabaatu, rakkoon itti jabaatu, rakkatuma haa gargaaru jedhe Nabiin salaatu rabbi wasalaamu alayhi. ومن يسر على معسر يسره الله تعالى عليه في الدنيا والآخرة. Namni nama muslimaa tokko irratti laaffise, deynii wayii sirraa fuudha, hanga waa harkattu hayyummaatiin miti moo horii kiyya keetiin qabadhu, gaafuu harkatte naa deebifte, garaa waliin jabaachuu dhaabdee yoo ni fikkare, Rabbiin addunyaa akhiratti Rabbi sirra laaffise jedhe. Fide laal, addunyaa akhiratti sirra laaffise jedhe. ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. Namni nama mu'minaa aybii namni qabne hin jiru. Namni hundinuu ni dogongora, ni gufataati. Namni nama mu'minaa tokko sattare, gaaf tokko waa irratti argee, badii wayii irra argee sattaree, Rabbiin addunyaa akhiratti isa sattara jedhu. Qulfiin asitti jalaa baddi. Waa hunda gartee godhuun akkana bara zamana kana yoo isin agarree ol shaayidaa odoo hin finne oduudhaan bara namni kun odeessaa qaba. Kanatti hirmaachuu dhabuudha duuba. Fitti ittiin hirmaatin. Sitraa Rabbiin barbaadda. Fitti ittiin hirmaatin. Balaan ammoo of keessa ittiin hirmaatin. Dhiira waqaalaa jechuun ittiin hirmaatin. Jettee jettee fi akkana jedhanii akkas jedhanii ittiin hirmaatin. Ittiin hirmaatin. Teetuma tan. Nama kana yoo garte aboo dhaabbadhu akkas jiin. Saniif Cawraa namaa jala deemuun akka malee gartee ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi irraa nu akeekkachiise. Gaaf tokko nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam ol ba'ee minbara irratti lallabe jedhu. Lallabe nabiin. Yaa ma'shara man qad aamana bilisaanihi yaa warjammaa afaaniin islaaminaa himatu islaamoyne jettan. Afaaniin iimaana himattan. Afaaniin islaminnaa himattan. Walam yufdi iimaanu ilaa qalbihi. Ammoo iimaanni ka qalbii gad hin gahin arrabumarra ka jiru. Nuti islaama, nuti islaamni akkana, nuti islaamni akkanaa kana malee waan islaamni hojjetuu fi inni gartee hafaan lafaan laanaa akkana jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Sahabaa tana keessaa warri nama dararu jiru. Warra akka munaafiqaa kanaa dararaa ture sahaabuma tana darara. Hogguu isaan gartee waan biraatiif karoorfatan karoora isaanii kana si balleessuu barbaadan. Nabiin lallabe bar ofirraa ka'e. Yaa jammaa warra arfaanii dhaaban. Ammoo ka iimaanni qalbii keessa hin jirre akkana jedhama. Laa tu'udhul muslimiina walaa tu'ayyiruuhum. Muslimtoota azaan godhina hin eeybeeysina. Duba gartee walaa tattabi'uu awraatihim rakkoo isaanii jalan deemina. Abaluun kun bar maaliif akkanaa fi akkana? Maaliif akkana isiif akkasi? Ee akkana itti gartee jala deddeebinaadhaa inni. Maaltu siin jedhe? Teenyaa kun dhibdee bara yaa akhi. Badiin teenyaa kun dhibdee bara. Teetuma tana jala deemi malee ta namaa jala deemuu wakiila itti sin goona rabbi. Abadan itti sin goona. Yoonii fi gartee jala deemuun barbaachise teetirra si godhe lubbuu tee tana jala deemi siin jedhe. Gaafadhu jedhe. Faltanzur nafsun jee lubbuun haa laallattu jee fi if laalaadhaa jee malee nama laali siin hin jedhu. Nama laaluu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dalagaa teenya hin goone. Nama jala hin deeminaa, cawraa namaa jala hin deeminaa laaya. فإنه من تتبع عورة أخيه المسلم الله أكبر. Namni cawraa rakkoo nama mu'mina jala deddeemu. Rakkoo namni hin qabne hin jiru ilmi namaati. Kan jala deddeeme duba gartee Rakkoo namaa tana jala deddeemee tatabba'a Allahu awratahu Rabbiin rakkoo isaa jala deemaa moo gabaa rakkoo teessan si jala deddeema waman tatabba'a Allahu awratahu nama Rabbiin ammoo itti ka'ee isa jala deemuu ka'e Rabbii fi nama biraa see toba seeni namni Rabbiin isa jala deemuu ka'e itti ka'e yaftahu walaw fi jawfi beeytihi Rabbiin saaxila isa dhaabatu odoo mana isaa walakkaalla jiraate deerallee odoo jiraate Rabbiin saaxila isa dhaaba jechuudha. Saniif teenya haa nu yaachiftu malee ta namaa nu yaachisin. Ta namaa isaa fi isaa wal qaba. Yoonii fi agarte nasihaa dhaabbiif hin facaasin sirrii akkasitti deemu jechuudha. Duba akkasumatti afwii Rabbii barbaaduudhaaf Rabbii subhaanahu wa ta'ala dubbate afwii ilma Rabbii barbaadda jaalala Rabbii barbaadda ilma namaatiif afwii godhu nama si balleeyse dhiifama godhu jaalala Rabbii barbaadda ilma namaa kana jaalala badii irratti odoo hin taane toltuu inni namni dalaynan toltuu sanirra jaalala akkana jee gaafa kaan walaa ya'tali ulul fadli minkum wassa'ati an yu'tu ulil qurbaa wal masaakiin Abaa Bakri Siddiiq intala isaa jaalatamtuu Aayisha ta ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam ilma namaa kana hundarraa eenyu si bira jaalatama jennaan Aayisha dhiira irraa hoo jennaan abbaa isiitii je nabiin salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi kana ilmi namaa hamaadha jechaan darbatan ifkiidhaan darbatan isiin badii dalayde jedhaniin abalu abalu wajjin gartee badii dalayde jedhaniin Ergamaan Rabbii mataa irraa dhukkube. Madiinaan garagalte. Ni shoororkeette Madiinaan. Haa dubbii tana facaase Misxah jedhanii fira gartee Abu Bakri kan. Nama miskiina wayiitii isa faan qooqoo kannaaf. Isa faan nyaachise. Warra gartee sahaaba warra sahaabaa irraa gurguddaa faatti hirmaata waan kana. Rabbiin sahaabaa tanallee sahaaballee komatee Duba gartee gaafa Rabbiin aayata gad buusee Aishaa qulqulleesse. Aboo bicaan an fira ta'uu kunillee Aishaa tiyya akkana godhee miti jedhe. Intala gudeeda kiyya irraa baate harka kiyya nyaachaa isa gurbaan kun mana na seene jedhu. Silaa namni difaa godhuu qabu. Nama harka kiyya irraa nyaachaa ture kan namaan ani isa gargaaru kanaa silaa difaa intala tiyya tana irraa deebisuu qaba. Kun akkana na godhe jedha. Arra booda nafaqaa isaatiin isallee hin beeku jedhu darbaa jedhe. Abaa Bakr Siddiiq aare jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala aayata isa irra buuse. Abaa Bakr Siddiiq irratti. Hin kakatin jeen wallaahi itti kennu jee Abaa Bakr Siddiiq. Hin kakatin warri Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tola oolle wayii bira kaa'e. Qabeenya bira kaa'e. Du'a hin kakatinii jee. Ka Rabbiin isa taajira godhee gartee isa duroomse. Nama aanaa isaatiin hin kennu jettanii kakatinaadhaa jeen. Miskiinaaf muhaajira faa isa kana baana Mustaafaa kana rabbaana buute. Karaa Rabbii keessatti faa hin kennu faa jettanii kakatina. Karaa Rabbii keessatti yoo ma xiqqoo sin gammachiisin masgiida kana itti hin kennu kam yoo sin gammachiifne garuu homaa hin feene faa irraa dhabda. Itti hin kennu jedhe. Fi sabiilillah itti kennuuti jechuudha. Karaa Rabbii keessatti akkasumatti wal ya'fuu wal yasfu haalli namaa dabran dhiisaa irra walii dhiisanii alaa tuhibbuuna an yaghfira Allahu lakum aboo Rabbiin akka isinii araaramu barbaaddanii hin Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Abaa Bakri Siddiiq bara duba Abaa Bakri Siddiiqiin lafaa ka'ee duyaa Rabbi kiyya dhugaan hin jaaladha akka Rabbi ati irraa naa kutuun jaaladha araarama keetiin jaaladha aboo kootu Mistah deebi waan garaa kiyya jiru saniif waan inni gartee naan dallan saniif deebi kootu nyaata keetiin deebi waan keetiin deebi jee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkasin deebisee jechuudha. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أحبتي في الله، obboleeyyan keenya, mata dureen ilma namaatiin wajjin tola ooli, ilma namaatiin irratti tola ooli, akka gartee irratti tola ooluu jaalatan jedhu kun dheera. Jaalala Rabbii barbaaduuf kana keessa jira, araarama Rabbii barbaaduuf kanaa keessa jira. Akkuma dubbanne kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si sattaru yoo barbaade nama sattaru, Rabbii si gargaaruu barbaade nama gargaaru, garaa Rabbiin akka sii laafu yoo barbaade kana gargatee garaa namaa laafu. Akkasuma Rabbi subhaanahu wa ta'ala ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam itti dubbatu: والله في عون العبد ما كان العبد في عون عبده. Rabbi gargaarsi Rabbi duba gartee waan gabrichi gartee gargaarsaa obboleessaa keessatti suma bira jira. Ati obboleessa kee gargaaraa Rabbi si gargaara jedhe. Saniifuu duba gartee namni maali dhiifnee ani akkamittiin jira, akhlaaqa bareeda, haala gaarii duba gartee toltuu dalagnee nama barsiisu ifii teenya. Namni akkana ummata zamanaa fi ummata illee odoo komanne ani akkamii sanarra deebine lubbuu teenya tanarra dalagne namarraa odoo eegganne nuti halluu fi danda'uudha qabnaa jechuudha. Waan khutbaa teenyarraa baranne namarraa odoo eegganne nuti namaaf kennuu danda'uudha qabnaa jechuudha. ألا صلوا وسلموا على المبعوث رحمة للعالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سلمنا مع السالمين ونجنا مع الناجين ولا تهلكنا مع القوم الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والمشركين ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين المهديين غير الضالين، إلهنا يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أعلى وأجل، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.